Ati wallaansoon ati musliimaa waliin gootu kun ዋጋ ያስከፍልሃል። እጅግ በጣም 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 ዋጋ ያስከፍልሃል። Islaamummaa dhiifte miti, itti amantu miti, Hin amanutti. Quraanatti amantu miti, Hin amanu. Nabiyyuu Muhammaditti amantu miti. Hin amanu. Hayyee hundayyuu irraanfadhu. Islaamummaas irraanfadhu. Quraana Rabbiis irraanfadhu. Nabiyyuu Muhammadiinis irraanfadhu. Ani immoo Islaamummaatti nan amana. Nabiyyuu Muhammadiif fiidaa nan ta'a yeroo isiin jedhu of gubeen gubaan. Si galee? Takkaa kiristaana qeequ. Iyyasuusiin hin qeequ. Maaliif? Gaafa Iyyasuusiin qeequ dhufanii Nabiyyi Muhammadiin nan jaalladhu qeequ na duraa. Gaafa Iyyasuusiin arrabsu dhufanii Nabiyyi Muhammadiin na duraa arrabsu, si galee? Waan isin jedhaa jiru, pheenxee ta'uudhaaf Islaamummaa qeequun hin barbaachisu. Si galee? Nama dhuunfaa judge gochuu hin dandeessu. Disrespect gochuu hin dandeessu. Dhiisii amantii biiliyoonii 2 3 hordofu. Dogongorri kee inni guddaa sana irratti isin jedhee. Amantii qabatte miti, hordofi, dubbisi, Quraana irraas dubbisi. Quraana jibbitee yoo jibbitees dubbisi, ilaali. Qoradhu, hadiisas ilaali. Matsaaf Quddisiis ilaali. Fudhu, waan baratte immoo kottuuti asirratti barsiisi. Waan Matsaafni Quddisiis barsiisu. Matsaaf Quddisii Islaamummaa hin arrabsu. Nabiyyi Muhammadiin hin arrabsu. Matsaaf Quddisiin Islaama hin qeequ. Nama dhuunfaa hin qeequ. Waa'ee dhiifamaa gaafata, waa'ee araaraa dubbata, waa'ee Kiristoos dubbata, waa'ee isaa. Waan baratte Matsaafa Qulqulluu irraa waan baratte dhuftee barsiisuun ala Islaamummaa koo dagachuu qabda. Ati wallaansoon ati musliimaa waliin gootu kun ዋጋ ያስከፍልሃል። እጅግ በጣም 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 ዋጋ ያስከፍልሃል። Si galee? Dubbiin inni guddaan amma fakkeenyaaf an musliima. Si galee? Alhamdulillah, haga tokko qara'eera. Alhamdulillah, haga tokko haga na fayyaddu wayii, si galee? Yoo nama biraatiif namni daawaa yoo gabbayee dubbachuu dhibillee waan hin beeku Rabbiin na barsiiseera. Si galee? Garuu takkaa dhufee ilaalcha nan kiristaanaaf qabu itoo dhiisinaan jedhamu baga geessan hin jedhanu, kun haraama halaal yeroo naan jedhanu jarrumti keenyaayyuu, jarrumti muslimaallee, no, rakkoon qabu. Si galee? Obbolummaa caala jaalala kennuudhaan akkan jaalala fudhadhu waan hin beekuuf. Inni haraama jedhu sitti fayyadamu, inni halaala jedhu sitti fayyadamu. Si galee? An Islaama ta'ee kiristaanaaf ilaalcha gaarii qabaadha. Ilaalcha gaarii waan gaggaariin dubbisaan. Kun jechuun maa inni kiristaana onnee isaa nyaataa jira jechuudha. Kiristaana keessa isaan seenaa jira jechuudha. Akka jarri kabajan na jaallatan. Yeroo na kabajanii na jaallatanu amantii koo jaallatu. Si galee? Akkasii anaaf da'awaan baay'isee. Si galee? Isa kiyyaa dhiisi. Takkaa kiristaana qeequ. Iyyasuusiin hin qeequ. Maaliif? Gaafa Iyyasuusiin qeequ dhufanii Nabiyyi Muhammadiin nan jaalladhu qeequ na duraa. Gaafa Iyyasuusiin arrabsu dhufanii Nabiyyi Muhammadiin na duraa arrabsu, si galee? Maaliif? Akka Nabiyyuu Muhammadiin fiidaa ta'u du'uuf waan beekuuf jarris Iyyasuus Kiristoosiidhaaf fiidaa ta'u ni du'u, si galee? Akkas jedhee nama nama. Kanumatu ta'aa jira ammas maamme, kanumaam wanti ta'aa jiru. Gareen shaadaa Yesuusiin qeeqa, garee wangeelaa waan Quraana irra jiru haasa'e, badii tokko hin qabnuudha amma walumaa galatti. Kanuma wanti ta'aa jiru. Amma daqiiqaa kana jalqabdee Islaamummaa dhiifte miti, itti amantu miti, Hin amanutti. Quraanatti amantu miti, Hin amanu. Nabiyyuu Muhammaditti amantu miti. Hin amanu. Hayyee hundayyuu irraanfadhu. Islaamummaas irraanfadhu. Quraana Rabbiis irraanfadhu. Nabiyyuu Muhammadiinis irraanfadhu. Ani immoo Islaamummaatti nan amana. Nabiyyuu Muhammadiif fiidaa nan ta'a yeroo isiin jedhu of gubeen gubaan. Si galee? Si qofaa miti. Sis ofis jechuudha. Walittan guba. Fiidaa isaanii ta'a jechuudha. Gaayaa jaalalaa. Si galee? Islaamummaa koos Quraana Rabbiis nan jaalladha jechuudha. Kanaafuu isa jaalladhu naa dhiisi. Isa jaallattu hordofi. Anoo kan keen tuqne maafan koo xuxxaadha. This is main point. This is my question. Hin xunneen jedheema. Yoo Quraanarra bakki nama ajjeesaa jedhu hin jiraanne tuqeera. Yoo jiraate hin xunneedha. Maa Kanumaas. mana bakka ajjeesaa jedhu xaragii bakka jedhe nan xaraga saatii naa mijaa'e. Ittala mana kaan. Kan koo naa dhiisi hin jedhe. Ajjeesi jala Quraanni bakka jedhu sana jechuudha, na yaadachiisinatti dhaqeen xaragan siin jedhe. Saatii naa mijaa'e. Quraana kooti tana manaa nan godhan siin jedhe. Kan koo naa dhiisi qabaanan itti amanu. Haa ta'u. Haa ta'u. This is main point. Kan koo naa dhiisi, kan kee jabeeffadhu. Kan kee immoo ajjeesi kan jedhu hin qabu. Akkas kan jedhu hin qabu. Kan koo Quraana caala akkas jettee itti amante miti, bakka Quraana caaleef isa keetii amante dhiisi, Quraana isa kan kooti anaaf. Isa kan keetii jabeeffadhuuti itti fufiidha. Dhiisi, irraanfadhu Quraana. Maaliif? Waagaas kaffala. Amma tun Matsaaf Quddisii arrabsee, Yesuusiin arrabsee, Matsaaf Quddisii waan tokko tokko jedhee, Maariyaamin arrabsee, wama tokko tokko jedhee namni na dhiisu maan abadan. Pirezidaantii Maammee, ilaa, obboleessummaa fan si dhaggeeffataa jira malee. Hundinaa ta'een se'in. Gareen shahaadaa macaafa qulqulluu yoo lafa kaa'e, yoo dalga hiikuu dhiise, yoo macaafni qulqulluun jarri kiristaanaa ortodoksiin itti amanan, pheenxeen itti amanu udaan nyaadhaa jedha jedhee barsiisuu dhiise, quraanaaf hadiisa lafa keenya. Yoo jarri lafan keenya hin keenyu. Maal jechuudha? Yoo gareen shahaadaa macaafa qulqulluu dalga hiikuu dhiisee quraana isaa qofa barsiifata ta'e, garee wangeelaas waliigaltee. Waayii jarri shahaadaa yookaan uummanni An nama wangeelaa dhaabatu keessaa tokko. Wangeelatti amane, Yesuusitti amane. Akkamittiin sheekiin arge areeda dheereffatee waan macaafa qulqulluu irra hin jirre garee shahaadaa jedhamee kan miidiyaa kanarra deemu? Macaafni qulqulluun ortodoksiinii fi pirostaantiin itti amanu udaan nyaadhaa jedha, fincaan dhugaa jedha jedhuu Yesuusii xiqqaati. Qoy, abbaa caalii kan jedhamu hoogganaan garee shahaadaa sadan waaqa tokko jechuun akka mobaayilii kanaati jedhee mobaayilii sadi feestaalii keessa kaa'ee, feestaalii keessatti baattanii deemuu dandeessu jedhee waa'ee sillaasee, waa'ee sadan waaqa tokko garee shahaadaati haasa'u, garee wangeelaan callisa jettanii hin eegina. Dhaggeeffadhaa. Hin danda'amu. Dhaggeeffadhaa. Namni dhuunfaa islaamummaa bakka hin bu'u. Walaa sheeka ta'ee, qeessa ta'ee, pheenxeen tokkochuudhaan gabba'ee itoo dhufee islaama arrabsee, pheenxeen, sabaakiin, sheekiin jechuudha, sheekiin pheenxee tokko jechuudha. Dhufeetu muslimmaa arrabsee, Nabiyyuu Muhammadin arrabsee, isa irratti muslimni hin xiyyeeffata. Rasuulli waan arrabfamuu hin qabneef. Islaamummaan waan arrabfamuu hin qabneef. Quraanni Rabbii waan arrabfamuu hin qabneef. Kuni kanaan duras jira, ammas ni jiraata, gara fuulduraafis itti fufa. Namni rasuula Rabbii arrabsee si galee yoomuu ana biratti black list keessa jira. Gaafan arginan guba, nan waraanaa, nan ajjeesa. This is my final word. Waan hin godhuudha. Kan amantii koo naaf ajaje. Dhaggeeffadhu. Amma wanta si gaafataa jiru garuu amantii tuqu. Ammas wanta si gaafadhu. Wanta si gaafadhu one point. Innis maa inni? Ati pheenxeedhaa? Ee. Let's go. Bakka. Ijoolleen pheenxee, ijoolleen pirootestaantii na dhaggeeffataa jirtu, kabajan isiniif qabu. An amantii kamiyyuu hin jibbu. Hin jaalladha. Isinii galee ani jaalalatti namana. Just Rabbiin yeroo awwalan yeroo na uumu nama godhee na uume. Isinii galee musliima godhee na uume. Maatii musliima irraan dhaladhe, an musliima, alhamdulillah. Garuu waan tokko jira. Maa inni? Amantii nama biraa abadan hin qeequ. Lakum diinukum faliyadin. Jarri amantii jaraatti, anis amantii jaraatti. Tannaan jedhee inni rasuula miti, nabiyyii miti, sheeka miti, Rabbi qaal baqaal Rabbitu jedhe. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Dhumni isaa hiikaan kanaa, jarris amantii jaraa hin tuqinaa. Maaliif akka jarri amantii keessan hin tuqneef Rabbiin na barsiise. Yoo amantii jaraa tuqe, yoo amantii jarri itti amanan jechuudha. Maalis haa ta'u maalis jechuudha. Yoo hin tuqe amantii kan koo tuqu. Kanaafuu Rabbiin na barsiifatee jira jechuudha. Dhaggeeffadhu obboleessa kiyya. Ati naaf obboleessa. Yes, you are my brother. My brother jechuun garuu kabaja kee eegi. Ulfina kee eegi. Waan feete itti amani. Waan feete jaalladhu. Siyaasa feete hordofi. Waan feete irra deemi. Waan feete nama dhuunfaa akka feete. Waan feete fuudhi. Waan feete hiiki. Akka feete ol baasi gabbuusi, I don't care. Garuu wanti tokko, amantii kan koo hin tuqin. Nabiyyii kan koo hin tuqin. Quraana kiyya hin tuqin. Kan kee hoo jabeeffadhu. Ituun amma si ta'e ani. Ituun si ta'e. Rabbiin si nan godhin, nan godhus. Ituun si ta'e. Abeet Yesuus! Abeet! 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 Girrigirriin uumu. Teeppii koo, manzumaa koo jechuudha. Manzumaa maal jettan isin? Banadhee dhibbarra ol akkasuma akkasii miti yaa jarri pheenxee naa barreessaa bee. Sirrii yoo ta'e lakkoofsa 21 naa barreessaa. Pirootestaantiin qofti. Ooffadhee kottaa pheenxee koo jedheen. Jaalala dhuunfaa, jaalala kiristummaa kiristaanummaan koo na barsiise sana. Na barsiisu yoo jiraate jechuudha, jaalala barsiise yoo ta'e. Maaliifan nabiyyi kutti tuqa? Maafan islaama tuqa? Maafan ortodoksii tuqa? Maafan maariyaamii tuqa? What's up, man? Maaliif? This is not my business. Amantii kan koo jabeeffachuu, amantii kan koo barreessuu, amma wanta keessa jirtu bishishshiqise jedhamu. ብሽሽቅ ሰከን ሲያሳ ይህ በጣም ሮንግ ተር ነው። ሮንግ የተሳሳተ መንገድ ሲገለ ክርስቲያና ta'uun islaamummaa qeequu miti, islaamummaa jibbuu miti. Jibbi islaamummaa ofeeti. Xireeffadhoo ofeeti. Mirga keeti nu I don't care maaltu na dhibe. Kanaaf kan si gaafatu Rabbi malee maammee miti. Garuu dhuftee nan tuqin. አትንካብኝ እምነቴን። እስልምናዬን አትንካብኝ። ነቢዩ መሐመድን አትንካብኝ። የፈለግከውን መተስበል። ጴንጤ መሆን ማለት ገባ? ኦርቶዶክስ መሆን ማለት፣ ክርስቲያን መሆን ማለት እስልምናን መስደብ፣ ነቢዩ መሐመድን መስደብ፣ ቁርአንን መተቸት አይደለም። Never አይደለም፣ የተሳሳተ ነው። ይሄን የፕሮቴስታንት አስተማሪዎች እዚህ ላይ በደንብ መስራት አለባቸው። እኔ በጣም መልእክቴን የማስተላልፈው የፕሮቴስታንት እምነት ኡስታዞች፣ የክርስቲያኖች ማለት ነው፣ ኡስታዞች ወይ ሼኪዎች ወይ ቄሶች እንትን አገልጋዮች ይመስለኛል። እና አገልጋዮች ትልቁ ነገር አንድ ሰው ከሌላ እምነት ሲመጣ የወጣበትን እምነት ጀጅ ማድረግ እኮ ይሄ ለፕሮቴስታንትን ከፍ አደረገ ማለት አይደለም። ይሄ ፖለቲካ አይደለም፣ የህይወት ጉዳይ ነው፣ እምነት ነው። እኔ ክርስቶስን ብጠላ ነብዩ መሐመድ የሚጠላብኝን አለ። ኢየሱስን መጥቼ ሰው ብሳደብ ነብዩ መሐመድን መወደውን ይሰድቡብኛል። ለዚህ ነው ቁርአንም لكم دينكم ولي دين قل يا أيها الكافرون ላይ እዛች ጋር በአጭር አንቀጽ ነግሮኛል፣ አስተምሮኛል። የሰው እምነትን አትንካ ይላል የኔ እምነት። የሰው ቆይ ቆይ ማርቆስ፣ ቆይ ቆይ ማርቆስ ቆይ። Okay, ay nan baadi. Dhaggeeffadhu. Afitu afitu ቆይ ማርቆስ ቆይ ቆይ waatu jira akkanatti miti adeemsichi Maarqos. Sheek Waajii qoy al tokko dhiifama. Maammee nuyi dhaante Okay, waan fedhe. Garee shahaada niitworkiin maammee qabee moo maayini? Awwalee. Waan jechuu barbaadeef waan biraa hin dubbadhu. Garuu Maarqos durarraa kaasnee haasaa jirra waan ta'eef qoy karaatti deebi'u al tokko Maarqos. Okay. Nuyi dhaame miti garee shahaadaa warra sadan waaqa tokko jechuun mobaayilii kana feestaalitti naqattee deemuu dandeessa. Jara jedhee nu qeequufis yaada isaa ilaalee ka'e yoo nama hin ficcisiifne nama argachuu hin dandeessu Maarqos si caala beekee miti. Nama tokko ila yeroo mara jechuudha Maarqos dhiifama Sheek Waaji isin irratti naase. Nama tokko ani isin caala beekaa miti. Garuu adeemsa kooti kun. Nama tokko si miidhuuf moo si toluuf moo sirrii haasaa jira moo dalga haasaa jira siif dhufe moo sitti dhufe isa jedhu yoo baruu barbaadde ficcisiisuun dirqama. Kun ejjennoo kooti. In ficcisiiftaa sana booda maaltu ta'a? Deebii deebisuu qabdu. Amma paastaroota laalchisee kiristaanota laalchisee waan baay'ee haaseera. Mee garee shahaadaa galchaa mees jala jira. Garee shahaadaa jedhanii islaama addunyaa irra islaama biliyoona meeqa bakka bu'anii ጨዋታው አልቆብኛል። አዳም ልጨርስ ሀሳቤን። Maammee ስለዚህ ልጨርስ። Dhaggeeffadhu. Namni guddaanis taa'ee utuu al tokko mute sirratti hin gaafatin si dhaggeeffateera. Mee islaama nuyi jedhanii amantaa ati duutuuf kana bakka bu'anii sillaasee jechuun sadan waaqa tokko jechuun mobaayilii sadii walirra ka'anii kana feesbuukii keessa ka'anii warra nu arrabsaa oolanu maal jetta garee shahaadaatiin kana nan Yeroo namni tokko waan tokko dubbatu yaada isaa hafixatu galmaan ga'atu sa'aatii 1 sa'aatii 2 sa'aatii. Anis kanatti nan amana kanatti. ስለዚህ የፈለከውን እመን፣ የፈለከውን አግባ፣ ከፈለከው ጋር ኑር፣ የፈለከውን እንደፈለክ አድርግ። ይሄ ያንተ መብት ነው። ይሄ ተፈጥሮ የሰጠች እድል ነው። ይሄ አላህም የሰጠህ እድል ነው እኮ። እንዳንተ አይነቱ ከሌለ እኮ የእስልምናን professional ነት የኡስታዞች ማለት ነው ጠንክሮ ሙስሊም ላይ እንዲሰሩ ሙስሊም ማህበረሰብ ላይ እንዲሰሩ አይደረግም ነበር። ግለሰቦች ጴንጤ ነክተዋል። ግለሰቦች አንዳንድ ሰዎች ከድንበር አልፎ ሙስሊም ሆነው ጴንጤን አስቀይመዋል። ስለዚህ እኔም ሙስሊምን አስቀይማለሁ የሚል ሳይንስ የለም። ሁለቱም ዋጋ ይከፍላሉ። ግለሰቦች እኔ እንደ አንድ ሙስሊም ነው የምናገረው። እኔ ሙስሊም ነኝ። ግለሰቦች ተግባባን። እጅግ በጣም ለጴንጤ ጥላቻ ሊኖሩ ይችላሉ፣ ሙስሊምም ሆኖ። አንዳንዱ ደግሞ positive energy ሊሆን ይችላል። Negative energy ም አለ፣ positive energy። ሁሉን ነገር አቻችሎ መብቱ እኔ ምን አገባኝ ብሎ ተግባባን። ስለዚህ እኔ አሁን ለምሳሌ positive energy ነኝ። እኔ የትኛውም እምነት በጉልበት ያምናል የሚል አመለካከት የለኝም። ለምን? ፈጣሪ የጉልበት አምላክ አይደለም። ፈጣሪ ጉልበት ከፈለገማ ብዙ መላእክቶች አሉት። ገብርኤል ወይ ጅብሪል አለ፣ ሚካኤል ወይ ሚካኤል አለ። ተግባባን። በአንድ ክንፉ ምድርን የሚገለባብጥ ብዙ መላእክቶች አሉት። Ol maammee ani waan tokko naa galaan jira dhiifamaa isaa kee gidduun gale ammas. Paastaroota qeessota ergaa kee dabarsite ortodoksiis kiristaanaa pheenxeedhaas. Dabarsini. Ergaadhaati kun sheekiidhaanoo, sheekii warra Yesuusiin arrabsaa oolu, warra nu ooqaa oolu kanaa ergaan qabdu.